Halaaliin buhaaraa, halaaliin gammadaa, afeerraa haraamiin sorii ja'a didaa, osoon irraanfanne salaataa fi baadaa, karaa shari'aatiin bashannanaa iidaa, walaloo jettuun insha Allah halkan iidaa irratti isinii gadhiisa. Bifa addaatiin bi'iznillahaanis isin bashannansa. Nuuroludaa irratti yoo rabbinaan fedhe TVdhaan daawwadhaa, diishaaniin dabarsa. Nama waan halaaliin bashannanuu fedhuuf share godhaan haaraabsa. Akkasiin hin dabarre toora Facebook kiyyaa kanarraan badina. Maqaa Facebook kiyyaa yooniif hin qabaannes search godhaa laala, Hamzaa Leenca Islaamaa. Viidiyoolee tiyya keessa deemaa laala, afaan Oromootiin hiikkaa jecha rabbii, aayata quraanaa. Wassalaamu alaikum, hayyeegaa share godhaa, dhaamsi kiyyaas kana. Wassalaamu alaikum, hayyeegaa share godhaa, beeksisni koo kana. Hunduu idarraa salaatee ka'ee wal salaamataa baga siin gahee. Hunduu idarraa salaatee ka'ee wal salaamataa baga siin gahee wal salaamataa baga.